Akkam jirtan hordoftoota kiyya qaqqaali. Odeeffannoowwan kubbaa miilaatiin wal qabatee kan guyyaa har'aa qabadhee jira. Oduun tun nama hedduu bira akka geettuuf laayik godhaa akka jalqabdan isin gaafadha. Akkasumas subscribe gochuudhaan chaanala kanas akka guddistan kabajaan isin gaafadha. Amma gara odeeffannoowwan har'aatti isin dabarsa. Leenjisaan Arsenal Mikel Arteetaan barakana ofirra gadi deebine jechuun dubbate. Arsenalonni barakana Champions League irratti akka gaarii morkataniiru. Haa ta'u malee Premier League irratti ga'umsi isaanii kan baranaa hedduus kan nama boonsuu miti. Isa bara darbareen wal bira qabne yoo ilaallu qabxiin isaanii 20 oliin gadi bu'eera. Amma qabxii 67 qaban. Tapha sadii qofaatu hafe hanga ammaatti Champions League irratti hirmaatu isaaniitis hin mirkaneeffanne. Bara darbee qabxii 89 sandura immoo 84 qabataniiti kan xumuran. Bara kana qabxii san bira gahuu hin danda'an. Leenjisaan Arsenal Arteetaan bara kana miidhamni taphattootaa fi adabbiin taphattootaa qabxii argatan irratti dhiibbaa akka uume dubbatus akka waliigalaatti garuu yeroo silaa injifachuu qabnus hin milkoofne jedhe. Premier League irratti ofirra gadi deebinee jirra kana amanuu barbaada. Qabxii amma qabnu irratti hundoofne ga'umsi keenya akka isa bara darbee akka hin turre dubbachuu ni dandeenya. Champions League irratti garuu akka gaarii morkanne isa kan bara darbee caalee mallee jirra. Haa ta'u malee innis akka nuti barbaannu nuuf hin taane. Sababni isaa waancaa kana injifachuu barbaanna ture jechuun Arteetaan dubbateera. Arsenal bara kana erga goolii jalqabaa galcheen booda tapha 10 irratti qixa bahuun yookaan injifatamuun qabxii dhabeera. Akkasumas bara kana taphoota Premier League 35 keessaa 17 hin injifanne, 13 qixa bahee 4 ammoo injifatamee jira. Arteetaan kanaaf sababaa qaba. Akka inni jedhutti kara jalqabaatti tapha hedduu taphataa 10 akka taphannu nutti murteeffamee ture. San booda ammoo taphattoota keenya ijoo ta'an miidhamaan dhabaa turre jechuun dubbate. Amma odeeffannoo birootitti dabarra. Arsenal taphataa Real Madrid kan ta'e Rodrigo gara kilabichaa fiduu akka barbaadu gabaafameera. Rodrigoon carraa bara kana Real Madrid keessatti argateetti gammachuu hin qabu. Leenjisaa haarawaa gara kilabichaa dhufurraa abdii gaarii yoo hin arganne kilabicha gadi dhiisuudhaaf qophaa'eera. Kanuma bu'uura godhachuun warri Arsenal bakka buutota Rodrigo haasofsiisuun isaanii gabaafameera. Liverpool fi Manchester Citynis taphataa kana dhiheenyaan dhimma isaa hordofaa akka jiran gabaafame. Achuma Arsenal bira turra. Arsenal William Saliba kontraata haarawaa mallatteessuuf haasawa jalqabeera. Ammaan tanatti sarara ittisaa irratti ga'umsa gaarii warroota mul'isaa jiran keessaa tokko Salibaadha. Real Madrid ammoo taphataa kana gara kilaba isaanii fiduu barbaadu. Arsenal taphataa kana Real Madrid jalaa hambisuuf kontraata haarawaa mallatteessuuf qophaa'e. Salibaan ammaan tanatti mindaan isaa paawundii 100 fi 90 akka gabaafame. Taphataan kun kontraanni haarawaa isaaf dhihaatuudhaaf jiru kan ga'umsa isaatiin madaalu akka ta'us barbaada. Kilabiin Itaaliyaa Torinoon goolii eegaa Manchester Unitedin barbaadamu kan Vanja Milinkovic-Savic jedhamu kilabichuma keessa tursiisuuf carraaqaa jira. Akka gabaasni goolirraa arganne mul'isutti dhimmi taphataa kana dhiheenya kanatti Manchester United waliin wal qabataara. Haaluma kanaan warri Torino taphataa kana tursiisuudhaaf sochii jalqabaniiru. Kilabichi taphataa kana wajjin kontraata haarawaa irratti walii galuu yoo dadhabe taphatichi paawundii miiliyoona 17 kilabicha gadi lakkisuu danda'a. Taphataan sarara ittisaa Liverpool Ibrahima Konateen mindaan akka isaa fooyya'u barbaada. Konateen kontraata waggaa tokko qofaatu hafeefi warri Liverpool kontraata haarawaa akka mallatteessuu barbaadan. Haa ta'u malee Ibrahima Konateen kontraata haarawaa mallatteessuun duratti mindaan akka isaa fooyya'u gaafatuudhaaf qophaa'eera. Akka taphataa cimaa ammaan tanatti Liverpooliin akka gaariitti tajaajilaa jiranitti mindaan ga'umsa isaa madaalu akka isaaf kaffalamu barbaada. Ammaan tanatti torbaanitti paawundii 70,000 kaffalamaaf Ibrahimaadhaaf jechaadha. Yoo xiqqaate mindaan kun dachaa oliin akka isaaf guddatu barbaada.
Napoliin taphataa sarara fuulduraa Liverpool Darwin Nunez hordofaatii jira. Napoliin bara kana gara Champions League'itti deebi'eera. Kanaafuu wal dorgommii guddaa kanarratti morkatuudhaaf taphattoota haarawaa isa barbaachisa. Napoliin taphoota amma booda jiran yoo injifates waancaa Serie A Itaaliyaa injifatuu danda'a. Haa ta'u malee bara dhufu Champions League fi Serie A irratti morkatuudhaaf taphattoota haarawatti haajama. Haaluma kanaan Darwin Nunez Liverpool irraa fudhatuudhaaf qophaa'eera. Victor Osimhen jijjiirraa tibba gannaatiin waan gurguramuuf Napoliin mallaqa gahaa ni qabaatas jedhameera. Kanaafuu Darwin Nunez Liverpool irraa fiduudhaaf ni carraaqa. Yoo kan Darwin Nunez milkaa'uu dhabe ammoo Samu Omorodion Portorra yookaan ammoo Jonathan David jijjiirraa bilisaatiin gara kilabichaa fiduudhaaf karoorfataniiru. Goolii eegaan PSG Gianluigi Donnarumma kontraata haaroo mallatteessuu danda'a. Kontraanni Donnarumma bara 2026tti dhuma. Sandura warri PSG taphataa bara kana kilaboota England 3 wajji taphatee bifa gaariin goolii isaa eegee xumura Champions League'dhaaf akka dhaqqaban isaan gargaare kana tursiifachuu barbaadu. Haaluma kanaan dhimma kontraata haarawaa irratti haasawanii deebisaa gaariis argataniiru. Donnarummaanis waggoota dabalataatiif achuma France keessa turuu akka danda'u gabaafameera. Xabi Alonso kilaba isaa gadi lakkisuudhaaf walii galeera. Bara darbee waancaa Bundesliga Germany Bayer Leverkusen wajjin injifatuu kan danda'e Alonson bara kana hin milkoofne. Maqaan isaa ammoo irraddeebiin Real Madrid wajjin dhahamaa jira. Amma ammoo innis kilabicha gadi lakkisuudhaaf walii galuu isaa dubbate. Taphoonni hafan lamaan tapha xumuraa kiyya jedhe Alonson kaleessa yeroo gaazexeessitoota waliin dubbatu. Imalli isaa itti aanu gara Real Madrid ta'uu akka danda'us hedduu nama tilmaamaa jira. Newcastle United taphattoota sarara fuuldura haarawaa gara kilabichaa fiduu barbaada. Newcastle United waliin wal qabatee wanti odeeffamaa jiru waa'ee turtii Alexander Isaaqiti. Haa ta'u malee warri Newcastle United isa gurguruu osoo hin taane isa biratti taphataa haarawa biraa dabaluudhaan sarara fuulduraa isaanii cimsuu barbaadu. Isaaq bara kana gooliiwwan 27 wal morkii hundarratti galchuudhaan kilabiinsaa waancaa Carabao Cup akka injifatuu fi Premier League irratti sadarkaa gaarii akka qabaatu gargaareera. Kanuma hordofuun kilaboonni akka Arsenal fi Liverpool taphataa kana fudhatu akka barbaadanis gabaafamaa jira. Haa ta'u malee Newcastle United isa gurguruu hin fedhu. Inuma taphattoota haarawaa dabalataa gara kilabichaa fiduu barbaadu. Liam Delap Ipswich Town irraa, Matheus Cunha Wolverhampton Wanderers irraa akkasumas Brian Mbeumo Brentford irraa taphattoota xiyyeeffannoo keessa jiranidha. Matheus Cunha gara kilaba kamii deemuu akka barbaadu ibsee jira jedha gabaasaan arganne. Taphataan kun kontraata haarawaa dhiheenyuma kana mallatteesse. Ta'ullee carraan inni Wolverhampton Wanderers keessa turuudhaaf qabu haalaan xiqqaadha. Akkaataa waliigaltee dhiheenya kanaatiin taphataan kun mallaqa kontraanni isaa ittiin haqamu qaba. Sunis paawundii miiliyoona 62.5. Kilaboonni akka Arsenal fi Liverpool ammoo warra maqaan isaanii taphataa kanaan waliin waamamaa jirudha. Haa ta'u malee fedhiin taphataa kanaa gara kilaboota lamaanii osoo hin taane gara Manchester United imaluudhaan Ruben Amorim waliin hojjechuu akka tahe gabaafameera. Chelsea taphataa sarara fuulduraa AC Milan kan tahe Rafael Leao haasofsiisee jira jedha gabaasaan Court Offside irraa arganne. Warri Chelsea sarara fuulduraa isaanii cimsatuu barbaadu. Bara dhufu carraa Champions League irratti hirmaatuudha yoo argatanis morkataa ta'uudhaaf taphattoota haarawaa gara kilabichaa fiduu barbaadu. Haaluma kanaan Chelsea taphataa AC Milan kan tahe dargaggeessa umrii 25 Rafael Leao gara Stamford Bridge fiduudhaaf haasawa jalqabuun isaanii gabaafamee jira. Taphataan kun paawundii 63.5tti tilmaamame. Obboleessa Jude Bellingham kan tahe dargaggeessi umrii 19 Job Bellingham gara Borussia Dortmund imaluudhaan xurree obboleessa isaa irra deemuu akka danda'u gabaafamaa jira. Jude Bellingham dargaggummaa isaatiin gara Borussia Dortmund imaluudhaan ture. Seenaa kubbaa isaa jijjiiruudhaan ammaan tanatti Real Madridiif taphachuu kan danda'e. Bifuma wal fakkaatuun obboleessa isaa kan tahe dargaggeessi umrii 19 kan ammaan tanatti Sunderlandiif taphataa jiru Job Bellingham innis gara Borussia Dortmund paawundii miiliyoona 25 imaluu akka danda'u gabaafamaa jira.
Liverpool Luis Diaz wajjin dhimma kontraata haarawaa irratti haasawa jalqabuudhaaf qophaa'uun isaa gabaafamee jira. Luis Diaz bara kana taphattoota sochii gaarii taasisuudhaan kilabni isaa waancaa Premier League England akka injifatu gargaaran keessaa isa tokko. Taphoota Premier League 33 irratti hiriiree kan taphate Luis Diaz goolii 12 galchee 7 ammoo mijeessee kennuu danda'ee jira. Maqaan taphataa kanaa irra deddeebiidhaan kilaboota akka Barcelona wajjin ka'uu irratti argama. Haa ta'u malee taphataa kana achuma Liverpool keessa tursiisuudhaaf warri Liverpool haasawa jalqabuudhaaf karoorfachuun isaanii gabaafamee jira. Taphataan kun mindaan inni ammaan tanatti kilabicha keessatti argataa jiru hedduus isa gammachiisaa akka hin jirree fi yoo mindaan isaa isaaf hin fooyyofne kilabicha gadi lakkisuu akka danda'uudha kan gabaafame. Luis Diaz ammatti torbaanitti paawundii 55 qofaatu isaaf kaffalamaa jira. Liverpool mindaa isaa kana fooyyeessuudhaan taphataa kana kilabichuma keessa tursiisuudhaaf qophaa'uun isaa gabaafamee jira. Egaan hordoftoota Gool Oromiyaa odeeffannoowwan ispoortii har'aaf qopheeffadhe kanumaan goolabee jira. Guyyaa biraa odeeffannoo birootiin walitti deebina. Hammasiif nagaan naaf tura.